Arsaan miidiyaan kanaan dura koomeediiwwan gaggabaaboo isin bashannana. Yeroo dhiyootti miidiyaa haaraa tokkotu isin dhufaa jira. Arsaan miidiyaa haaraa miidiyaa abdii aartii Oromoo ta'e. Arsaan miidiyaa. Mata dureen isaa Arsaan miidiyaa jedha. Arsaan miidiyaan arsaan jechuun nama aarsan, abidda aarsan, jireenyi nu aarsan jechuu osoo hin taane wanta aarsaadhaan ta'u aarsaa kaffalu, aarsaa wanta dhufu, aarsaadhaan wanta galmatti geessisuu jechuudha. Kanaaf yeroo dhiyootti Arsaan miidiyaa kan jedhamu tokko sagantaa ajaa'ibaa, qophii ajaa'ibaa, fiilmii, koomeedii, diraamaa kan kana fakkaatan qabatee dhufaa waan jiruuf hundumti keessan sabiskiraayib akka isin gootan isinitti himu. Arsaan miidiyaa sabiskiraayib godhaa. Arsaan miidiyaa sabiskiraayib yaadadhu. Arsaan miidiyaa sabiskiraayib godhaa. Itti bashannanaa irraa baraadhaa. Arsaan miidiyaa barsiisanii fi isin barsiisan hedduu isaa isin biraan gahaa tureera. Amma immoo bifa haaraadhaan hojii haaraa, hojii qulqullina qabu qabatee dhufee jira. Kanaafiyyuu diraamaawwan garaa karaa Arsaan miidiyaa argattu jechuudha. So waan isin gochuu qabdan Arsaan miidiyaa sabiskiraayib gochuudha. Hundi keessaniyyuu ammuma Arsaan miidiyaa sabiskiraayiberii godhaati itti bashannanaa irraa baraadhaa. Arsaan miidiyaa filannoo keessa yeroo mara.